tokko wanni nama dubbisu haalli biyya keessa jiru biyya teenya keessa jiru especially I want to focus on maqaballeessii Oromoo irratti gaggeeffamaa jiru kana akkamiin laaltu maalif namoonni garii wannimma diraamaan amma warri habashaa godhu kun diraama Abbaba Baree jedhanii dur kitaaban Abbaba Baree seenaa barreessa jedhanii seenaa Oromoon bishaan keessaa dhuftee fi Madagaskar irraa dhuftee maal warri jee barreessaa turu ogummaa qaban ogummaa character assassination Oromoo irratti qaceellootti qabanii muuxannoo bara dhibbaa fi olii qaban jechuudha warroonni kun muuxannoon isaanii tun ammallee hin dhaabbanne maaliif jennaan ilkee waraabessaa duubaa duraan wal uraadhaa yetti Oromoon waan godhan cufarratti wal dubbisanii godhan jechuudha Oromoo irra maqaballeessii gaggeessuudhaaf warrootan diraamaa dharaatiin beekaman kun itti akka injifannoo laalan kara tokkoon haga ummanni wal keessa qubatu tokko saba tokko ka wajji jiraatu sadarkaa kanatti jibba sadarkuma amma arkamu kanatti Oromoo arkumaa jibbanii Oromoo irratti maqaburreessi amma namni garii mootummaa kana godha mootummaa kanaaf ja'anii mootummaa kana saaxiltee maal jedhan lakki mootummaa kanan saaxillee kun akka sabaatti saba Oromoo irratti tokko jibbanna sabaa fi sablammootaa lama image Oromoon qabu kana addunyaarra balleessuudhaaf jechuudha kana arra kana dubbise maali media warra faranjootaatiin arkeechuudha ka wal jalaa fuudhee deemu sobni kun hoggaa deddeebi'ee dhugaadha taha maaliifin dhugaadha taha jee bara amma keessa jirru kana keessatti sobaatu dhugaa mooha sobni bakka qaba dhugaan bakka hin qabu jechuudha maaliif Oromoo keessattis waan agarree jirruuf jechuudha dhugaan yeroo hunda hiyyeessaa dhugaan abbaan qabu dhugaan suuta deema dhugaan obsa barbaada dhugaan akka qocaati suuta deemee galmee sobni garuu ni fiiga isbiidiidhaan fiiga isbiidiin fiigee waa meeqa balleessaa jechuudha tanaaf wanni amma deemaa jiru kun akka Oromootti Oromoo irratti halluu gurraatti dibuudha naannoo Oromiyaatti Dambidoollotti barattoota akkana ta'anii barattoota akkas ta'an kajo kun waan namni tokkoo fi lama godhee miti waan akka instituutioniitti mari'atamee mariidhaan godhamee jechuudha maaliif yeroo kana eegatamanii godhanii ja'amee ka'ee kanaan wal qabatee akka ummanni Amaaraa achi keessa jiru san moraalii amma dhabee kana moraalii dhabee jira moraalii isaa kana guuttatee ka'ee hamilee arkatee Oromoo irratti yookaan jibbannaato yookaan fedhaato miidhuu danda'e Oromoo yeroo hedduu diina isaanii tuffata wanni nu balleesse diina keenya ni tuffanna ummanni kun ummata bara 150f ummata keenya bulchaa ture gochaa isaan Oromoo irratti hojjechaa turan seenaa keessattis beeyna yeruma dhaloota keenya keessattis beeyna ammallee arkaa jirraa jechuudha jarri kun karaa itti siimiidhaan hin dhaban seenaa sobaatii fi seenaa fabrikeet taate keessa waan guddataniif umrii isaanii hayyuun isaanii daktara isaanii looyer isaanii profeesarri isaanii ogummaan inni qabu ogummaa Oromoo maqaa balleessuu waan ta'eef ganamaa galgal hojjetanii jechuudha gaafa isaa University Walloo keessatti ilmaan Oromoo University naannoo Amaaraa keessatti ilmaan Oromoo akkasif fixan silaa Oromoon ka'ee sagalee takkaan iyyee gaafa Oromoota Walloo makiinaarraa gabbuusanii akkasirra shanan silaa Oromoo waliin dhaabbate gaafa Cafaroobitti akkasitti ijoollee teenya Islaama 8 Oromoo 8 jedhanii ajjeesan san Shawaroobitti Oromoon sagalee tokko ta'ee akka isaanii kanatti dhugaa jiru san qabatee addunyaatti ibsate sagaleen Oromoo ni dhaga'amti jechuudha miidhaan Oromoon keessa jiru Oromoon tokko miidhama isaa himachuun beeku lamada waliin dhaabbatee iyyuu hin danda'u sadaffaadha maal goona waan akkanaati as deemaa maal goona jee taa'ee mari'achuu hin dandeenye jechuudha sabni akkanaa kun balaa hedduuf saaxilama
wanni amma ka'eeku wanni ma dubartiin tun kaafte eege qilleensarra bahee addunyaa waan ni godhe warri mootummaa ifiin jiru cundhurti tun qabanii hidhuu maal jechuun it doesn't make no sense. Intelligence isaaniitii fi military isaanii kaganamaa galgala ol deemaa Oromoo mataa facaasee dhiiga ganneequ kun warra isa keessa taa'ee kana hojjetu maaliif sakatta'uu dadhaba? Maaliif dhaabuu dadhaba? Maaliif dhorkuu dadhaba? Okay. Inni fookasiinsaa mootummaan kun Oromoo irratti targeetiinsa Oromoo ajjeesu Oromoo undermine godhu Oromoo xiqqeessuudha. Garuu isa xiqqeessu isa keessa jira jechuudha. Maaliif ka miidiyaa qabate, ka maallaqa qabate, ka waan adda addaa qabate sabuma Oromootu akka sabaatti miidiyaa isaanii gurguddaarra haga yuutuubaroota isaaniitti akkana Oromoo maqaa balleessu kana waan akkan godhu jechuudha mootummaan ifiin jiru kun. Kanaaf wanni amma dubartiin tun gabbaatee jette it is very sensitive. Dhugaa hin qabu garuu odoo dhugaa hin qabne soba dhugaa fakkeessutti warri Amaaraa kun university dura graduate godhan. Soba dhugaa fakkeessuudhatti. Wanni Oromoo miidhe Oromoon dhugaa isaatu dubbatachuu hin beeku. Soba dubbachuu dhiisi dhugaa isaatu dubbachuu hin beeku Oromoon hin danda'u. Oromoo yoo waliin kijibeehu tokko duuba dhaqee bar kijibaa jee hime jechuudha. Kijibni isaa sanuu hin tarkaanfatu. Amma diraamaa intaltitu waltajjiirra dalaala. Isinis gaazexeessitoonni sanis booyanii walin maramanii maal jedhanii kun imeejii akkam ummata keessamuu namaa keessa uuma. Oromoon akka bineensate, Oromoon akka garaa jabaatu, addunyaa tanarratti an biyya san keessatti warra akka warra kaabaa garaa jabaatu addunyaa keessatti nagarreen. Oromoon nama isa ajjeesee hojii taa'ee nyaataa bara. Oromoon nama isa balleessee hojii taa'ee nyaata. Hadhooytu garaadhaan qabu hammeenya akkasitti itti nama balleessuu hin qabu Oromoon. Oromoon hammeenya illee hojjechuu hin beeku waan ajaa'iba sanitti ta'u keessaa. Keessaa hin dhaladheef odoon hin jenne, irraa hin dhaladheef odoon hin jenne uumaa isaatiitu akkasii jechuudha. Maaliif amala nama saamuu hin qabu, amala soba himuu hin qabu, amala nama ajjeesuu hin qabu. Nama ajjeesuun beekame warra kaabaa, ka kijibaan beekame warra kaabaa, ka hannaan beekame warra kaabaa. So isaan diraamaa kana muuxannoo bara dhibbootaa qabanii jechuudha. Okay. Gaazexaan tokko yookaan miidiyaan tokko waan tokko odoon qulqulleeffatin, odoo investigating godhin, odoo eessatti maaliif eessatti eenyu waliin akkamitti jee odoo hin bayaanfatin, hin ibsatin dhara hangana jiru fidee mataa Oromoo irra kaayuu jechuun Oromumaatu waliigala du'eetti ilaalaan. Okay. Miidiyaa tokkicha saniitu eenyummaa Oromoo maqa balleessee hangana gahu saba qulqulluu kanarra gaggeessee jechuudha. Okay. So Oromoon waan kana nama hidhuudhaan yookaan waan osoo hin taane dhugaan ummata Oromoo bahuudha qaba. University Wallaggaarraa butamee akkana na godhanii akkas na godhanii jedhan. Ammoo hawaan intaltituun jettu wal godhaa jiru kaabarratti isaanii jechuudha. Isaanumaan wal godhaa jira. Isaaniitu afraniin lafa wal oofee wal ajjeesaa jira. Isaaniitu shamarran isaanii akka fedhe godhaa jira jechuudha. Kanaaf waan ifii isaaniitti godhan fidanii duwidda Oromoorra maxxansuun kun fudhatama hin qabu. Oromoon dhugaadhaa wajjin dhiyeessuu qabu. Wanni kana rikardi ta'e booda maqa balleessi badaadha Oromoorra gaggeessa. Jara keenya lola civil war in Rwanda jecha nama tokkorraa je'eetu Rwanda lubbuu namaa kafalchiise jechuudha. Okay. Jechi xixiqqaan arra tuffannee bira dabarru kun miidiyaaleen Habashaa Finfinnee keessatti akka fedhan irratti ummata keenya irratti baxraanan kun gaaf tokko ibidda qabsiisuu ta'a jechuudha biyya san keessa. Maaliif sabni tokko yeroo hunda arrafamee tuffatamee xiqqaate hin jiraatu. Everything has a limitation. Wanni cufti haga deemu qaba, haga hojjetu qaba. When it become enough is enough, gahee jechuudha. Okay. Amma gaa Oromoonni warra kaabaa jala huccuu facaasan ma akkamiin laalan kana? An Oromoodha. Oromootiin jiraachuu barbaada. Waanin barbaadus akka Oromootiin barbaadachuu barbaada. Waanin dhabes akka Oromootiin dhaba.
وانين أركان إسا كأوروموتين أركان ورّي والركابات وجوا أركان نجئ أما درسفج آسا جروخون خون واني أما تيخون دراما صباخون أبا برهم قديس خون برنوت إساني فينتهو ورّي أورومورا ألقاتنا آنا جوخون أوكي خون برنوت إساني فينتهو يا بليس خويا غراغو ديجي خدير سيد يا بليس خويا غراغو دي خالا غادا فرسي غودي انو مالتو دين سي غوديجي وري ارو سو كولد اورومو فواغو نجان اورومو ديني فچا كابا فيرون فتنجچو اوكي جرخون يو اكا اما ديماني كابا وجن والفيرون فتن اف بيخاني دراما أكمل وجهة ميكان أورومو وجهة شوران ديبي أني يجودا أني أورومون هاجر أوغافيه متي هاجر رياليتي جرو لفتها أسيفي أتشلالي أورومو مال تباسجي ميزان الرخايوتي أورومون غفزلمتها يجودا مالف أكا سباتي سبا وايشون بربادو سبان الرادة سبا غوتا سبا غتي يدو خفاده سبا إلمان سابي فأداتين قبصوتنا الرقبريدا سبا شمران سانقوساتين درققوتا سانقوساتين يجودا إنيوما مرقبابي يوماتي في خبجاسا ديفتشود أفجتشودا غارو ورّا نغاهم فوق النجرة نغان هاتويتو صوبان جراتو سبا خانات نغان همني لبو سانيتيس نغان همني ورّا يون أنكاننغون أورومون بدوك أبديجو ورّا أورومون مادورا أنغوسا درسو ورّا أورومون مادورا تاجيمتيسا درسو. What are you going to learn from this young leader in West Africa? Mari Robertan Ibrahim Gurba Burkina Faso Ramal Bertan generation nutimma generation hare warrietan warri Oromo asi achi didan Mari Robertan Gurba kanarra arra ummata sadise Africa must be united ja nuti garu dalonni titika jannu sabadiga jechuudha. What are you going to learn from this? Gurban kun military in Kenya khanage ummata egu qabuje. Are we doing that? In both sides, in both ways. I don't want to finger point to one, not anymore. Kharaj ufatin jechuudha. Brilliant leadership warri ja'aman warri dhaloota ammaa ja'aman warra akka gurbaa umrii ama 35 kana Ibrahim mucicha akka Burkina Faso kana yaadu jechuudha. Teenya amata 40 yaadde they put us back 40 years behind. Umriin amata 40 amata 38 garu amata 40 boodanu deebisanii jechuudha. Failure of leadership. Yoo waan garii dubbatan namni hedduun hin gammadu. Nama gammachiisuudha miti. Akeeka deemtuuf milkeessuudha malee. Nama faarsuudha miti. Waan qabatte galmaan gahuudha malee. Nama waaqomsuudha miti. Waaqa godhuudha miti. Kaayoo haateef galmaan gahuudha malee. Okay. Biyyaan naannaan an dhaladha dur Sayyid Abiyyoo faarsan. Sayyid Abiyyoo jaanii hawwan keenya harkatumaa bahan. Sayyid Abiyyoon dhumarratti kan taanete. Warri arra faarfamtan cufte karaan keessan karaa Sayyid Abiyyooti. Maaliif jennaan dhugaa himaan jirtan tokko saba tuffattan gaafa feetan Oromoo diidan gaafa feetan wali koottaa tokkummaan humnaa yettan tokkummaa amashan dura karratti nama yaamtan eenyu diige eenyu gandaa fi lagaan Oromoo caccabse. Eenyutu abalu beekaadha abalu wallaalaadha jee Oromoo ala kana diige arra maaltu ta'e kitaaba Oromoodhaan diidan agarree ka Oromoodhaan jaartanis gamma fida. Roadmapping keessan ka amma dura ka Oromoo diigaa ture. Roadmapping amma booda qabdan akkami saba kana mataa wali qabuu deemtan. Tanaaf biyya san keessatti haalli amma jiru Oromoodhaafis Oromiyaadhaafis gaariin fakkaatu.
warri kiiloo 4 seenna ja'an Oromoo irratti wanni isaan hin goone hin jiru. Wanni isaan hin goone hin jiru ni dadhaban malee. But kiiloo 4 ja'an tan abjootaniituma jiraatan. Not anymore kiiloo 4 for northern side. Warra kiiloo 4 keessa jiru kana wajjin akkamii rakkoon furamti. What is the solution? Qabsoon takka yookaan injifannoon galma geessi yookaan araan jirtu. Araaraanis xumuramaan jirtu. Sabni Oromoo haga yoom gatii kafala. Sabni Oromoo haga yoom dhiphata biyya isaa keessatti. Haga yoom qawwee gara adda addaatii banamtu gaggodhate akka roobaa jalaa dhokata. Namni saba kanaaf yaadu hin jiru. Akkaan arkutti namu visionii fi dhagoomtii fi beekamuudhaaf fiiga malee rakkoo Oromoodhaa namni gattaa'ee diagnose godhin jiru. Kaan guyyaa shannaa kan nama shannaa kan naaf Finfinneen alaabaa dhaabaa jira. Ifiifuu naannaa osan hin jiru. Kaan kunoo imala kanaa jirra imala kanaa godhu jirra jira imalli saniis hin jiru. Why we don't tell to our nation the fact? Facti saba Oromoo maan himne. Sabni Oromoo isaan murteeffataa jennee miti hiree murteeffannaa isaa. Eega sabni kun hiree murteeffannaa isaa murteeffate. Ummata dhiheessaati. Ummanni haa murteeffatu. Malee lubbuun Oromoo ganama galgala baatu. Tuffin Oromoon ganama galgala biyya san keessa tuffatamtu. Kabajaan Oromoon ganama galgala dhabaa jirtu. Akkamitti xumura arkataa yennee yoo laalle yoo Oromoon waliin taa'ee mari'atee waan kana iggiti itti godhe qofa. Yoo Oromoon tokko asii ka'ee faannoo wajjiniin warra kaabaatiin mootummaa kana cabsee kiiloo 4 sana jedhe this is not gonna work too. Gabrummaa biraa baadhattee kaabarraa nuuf fiddaa jechuudha. You are preparing yourself for second Opidio. Opidio lammaffaa ta'uudhaaf prepare ta'uu jirta jechuudha. Tanaaf dhugaan jiru Oromoon akkamitti waliin gattaa'ee rakkoo biyya san keessa jirtu furmaatatti kennuu danda'a. Kara cufaatiin abbootii amantaan kabajan, abbootii gadaa hin kabajan yoo fedhan ni urashanan gabbaasanii kayfii fedhanitti, hayyootan kabajan, dubartiin kabajan, dargaggoon kabajan. Why they crying only for their power? Cufti si power asiitiif bochi. All of them. Tokko lamaami. Cufti si power asiitiif bochi. Power isaan booyaniif kana keessatti garuu hagatii kafalu ummata Oromooti jechuudha. Maa onne dhoonni keenya ummata kana biraan dhayne. Maaliif gatteenye ummanni Oromoo maal keessa jira jennee hin gaafanne. Maaliif ummata Oromootiin furmaanni maalii jettanii maammarihanne. Haga yoom haati Oromoo amata dhufaa dabraa ilmuma awwaalti. Okay. Kamasaraa keessa jirus mootummaan kiyyaa ani mootiin ta'uu deemaa nan tuqinaa jira. Kagaara jirus ani sirnaa nan tuqinaa jira. Mootii gaaraatii fi mootii masaraa jidduu rakkachaa jirraa jechuudha. An qabsaa'ota Oromootii waan hin jiru. Opiidiyoorra faannoon sittin dhiyaatu. Opiidiyoorra warri kaabaa sittin dhiyaatu. Opiidiyoo muka hamaadha. Oromoodha garuu muka hadhaawaadha. Muka hadhaawaadha Oromoodha. Mukaatu maal jee qottootu mukaatu yaa qottoo maana murtaa yennaan baran simurreeyi jeen sibiili sibiilaani yaa sibiila maana murtaa mukni yennaan baran simurreeyi jeen jallaa keetii simuree. Muka jallaa keetiitu matan nakaayee simure malee anaa miti jeen. Opiidiyoon muka jallaadha. Muka jallaa kana akkamitti diriirsan. Warra kaabaatiif tumsa taateetii miti. Okay. Warra kaabaat fi'attee fiduu jechuun Oromoo akka umrii si lafaa olin kaane godhuudha. Kanaaf rakkoon Oromoodha rakkoo siyaasaati. Rakkoo siyaasaa tana dhaabootan Oromootiif hayyootan Oromoo kara dandeenii furuu danda'uudha qabu. Wanni furamne hin jiru. Addunyaa tanarratti wanni hin furamne hin jiru. Everything is possible. Okay.
ABO taanaan KFO warroottan biraatis warri biyya bulchine ja'anis gatta'anii waliin malli maali ja'anii wal mari'atanii waa hin finne rakkoo keessa hin baane keessa seenanii jechuudha. Karaa xiyya qofa ana qofa sibilisomsaan hin jiru. It's not gonna work. We've been tried. Hintani. Ni sintawu jechuudha. Karaa walooti taamale karaa nama dhuunfaa tokko leen hintawu. Karaa sabni itti furmaata xiyaatu hiikachuu danda'e jechuudha. Kanaaf irra deebi'ee kaniin jiru maqabelleessiin ijoolleen abbabaree gaggeessaa jirtu miidiyaalee habashaati irratti Oromoon kanarratti kaampeen godhuu qaba. Kun waan biltsiginna maqabelleessu godhani waan Oromoo maqabelleessuudhaaf godhani. Gariin nama gawaan keenya dibootiin garii biltsiginna maqabelleesse mootummaa kanaaf sabni namaa jedha. No, Oromoo irratti aggammate. Saba Oromoo irratti cilee dibanii dabruudha malee waan biltsiginnaati miti kun. Waan eenyummaa Oromoo dhufe. Maqabelleessi eenyummaa Oromoo dhufte immoo waloodhaan falmachuudha. Lakki wanni kun hin danda'amu ni sintaane they have to provide enough evidence. Okay. Akka amma warri faranjii wal jala deemaanii jiranitti harka haqabaa jiran ijoollee teenya haqaaf gaara jirtu jechuudha. Wanni kun daamejiin inni fidu boodaaf gaariin ta'u. Namni garii laaftu fudhata taha. But it's not going to be laaftu. So Oromoon against waan kana campaign godhee hamma danda'utti maqabelleessi warri kun hojjetan ganamaa galgala dura dhaabbachuudha. Keessaafuu miidiyaalee warra kanaa ka magaalaa Finfinnee keessa jiru hin beekan mootummaan san waan bulchuudha bobaasaa jala taa'anii hoggaa waan akkana sabarra gaggeessan wanni kana civil war yookaan lola sabaa fi saba tokko jiddu beqeessuudhaaf hireensaa banaadha jechuudha. Maaliif agarre Soomaaliyaa keessa guddanne maaltu waan san fidee janasa civil war san waan beeynu jechuudha. Rwandatti maal isi waan sanii maaliin simple maqabelleessii irraa ka'ee jechuudha. Kabiyya tanaati saniin adda waan ta'uun qabu wanni ma biyya bulchinettee olii gad oriitu tun yoo dhugatti biiti tun isin harka jiraatte biyya bulchaa jiraattan gaazexanyoota keessan itiksii joornaalizimii akka eeggatan miidiyaaleen maqabelleessii Oromoo irra bobbahan seeraan akka gaafataman Oromoon taatu dookumentarii ati sirra gaggeeffame wallo keessatti haa ta'u wallotti ijoollee teenya tamahinaa irraa gaguuranii fixan yuunivarsiitii Bahardaar keessatti kasif fixan Shawaa Roobitti kasif fixan kanallee akka dookumentariitti dhiyeessitanii addunyaaf gurguruu hin dandeenye jechuudha. Arra warri makiinaa irraa yookaan whatever gabbaasanii nama rashanan san arra lubbuudhaan biyyuma san keessa jiran. Namni lubbuu Oromoo ajjeesu seeraan hin gaafatamu. Yoom akka seerri hojiirra oolu hin beeynu. Wanni wallo keessatti haga ammaa tahaa jiru haga ammaa waan nama suukanneessu. Garuu Oromoon walirra biiziidha. Walirratti dalagaa manaati walirra nuube. Dalagaa manaa kana ka walii baase sunnuma malee wala mootummaa wala alagaadhaa miti. Qabsaa'ootu morre ifiin ja'uutu hoomorkii nu baase jechuudha. Hoggaa tokko wahiin godhaje lakkii jabaadhu jajjabaadhu bakka sidaa waliin ja'an hoggaa tokko wahiin godhaje lakkii nama leeyatiin taatu ati hayyaman qabduu jaa akka waan hayyama laayisansii namaa kannanii jechuudha. Hayyama laayisansii hayyama Oromoo ta'uu ala kanatti laayisansii namaa kannu hayyama qabsaawaa ta'uu laayisansiidha namaa kannu ala kanatti hayyama dubbachuu laayisansii namaa kannanii addunyaa ajaa'ibaa keessa dhufne jechuudha. So warri kun hiddi isaanii dheeraadha. Warri maqabelleessii Oromoo irratti duude kun hiddi isaanii dheeraadha. Hiddi isaanii mooraa qabsoo cufa keessa jira. Tanaaf mooraan qabsoo isaas gabbaa'uu dadhabdi. Tanaaf Oromoon afaan tokkoon dubbachuu dadhabe. Tanaaf Oromoon rakkoo isaa furachuu dadhabe jechuudha. Wanni faannoo jedhamuuf lafaa ka'ameeti miti. Lafaa ka'ameeti miti. Damsiraachuu andi ስለሆነ ነው. Akka namichi gaafa kaan
qeensichi damsiraachin no taqorrate uje damsiraachini saaniitiitu wali hidhaadha tanaaf faannoo itte amata kana geeraraa jirti jechuudha kanumaan jechuu barbaada fayyaata oromoo nagaan jiraadha egaa dhugaan kun nama rakkisaa dhugaan jaalattanii harkuma nama isinii dha'u feetu gariin keessanii annama harka namaa dha'u miti I have a mission and vision ija side vision is nin qabataniin cinaa lameen way laalu yoo abadan fuldurattis nin arkawaniin arku if boodas deebee qalbii wahii yaaduun qaba namuma usee harka dhawaa jedhan harka dhawuu miti ani I always ask nantane I challenge warri challenge feene gaafiin feene lakki numa eeybisa harkumanuu dhawa wahumanu tienne akka sayyid abiyyoo hashara taanaan quxxii taanaan buna taanaan hidhaamuu fida warri ettan an warra akkasii keessan jiru kan akkasi beekaa akkana kara daragaatiin deebi'a nagaan oolaa ida gaarii isinii haa ta'u ida booda walitti deebinaa warra barana qaceellotti xumuratee soommanee bara dhufuus harka ol qabatee rabbiisaa kadhate eeggatu nu haa godhu ha amata kana lubbuun jiru amata dhufu jiraachuusaa rabbiitu beekaa hanga jirrutti hanga addunyaa tanarra jirrutti dhugaa haa dubbannu haqarra haa dhaabbannu dhugaaf haa falmannu nama faarsuu duratti dhugaa teenyaaf haa faarsinu oromoon dhugaadha qaba habishoo nama faarsuu warri qabdan namni nama faarse tokkoon sagalman geenye ka faarsitanis boolla neexaniiti ififis boolla seentanii jechuudha kanaaf akka Ibrahim goota ka Burkina Faso kan oromoodhaaf hafidu ni jiru hinjiran jechuu xiyyaa miti miliyoonaa jira garuu ukkamamanii jiranii akka saasa rabbiin ol darbee hafidu kasabaaf yaadu ka biyyaaf yaadu ka ummataaf yaadu ka dhalootaaf yaadu ka horii ummataa ummanni itti jiraachuu qaba jedhu malee ka horii ummataa hatee biizinasa dhuunfaa isaatiin banatu rabbiin irraa qabu amiin yaa rabbal aalamiin fayyaata ulfaadha galatoo